Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Fayyaa keessanii naga qabdanii? An naga qabaa. Akkam ture weekendii keessanii? Nu bira bareeda ture. Har'a anaaf Obseen akkuma argitan ganamaan kaanee, lafti dukkanaa qabbanaa garuu ganamaa na gara ganamaatiin kaanee vegetable bituudhaaf bakka isiin beektu tokko jiraanna. Bakka bareedaadha wanni marti naan jettee, ani kana dura deemee hin beekunna, isiin nageessu jira. Achi deemuu deemna, kaanee hanga dhumaatti nu waliin tura. Yaa, ni beektan, ani tun nama gaariidha. Nin bitee fi jaakeeta kanaan bitee fi sirra jaalattee mi haa? Siin salphisu jedheetiin callisu jira. Maal na salphista haa, jaalattee mi? Jaaladhe, na bitteef galatoomeeyye. Magaalaan geessu jira, magaalaa isiin takkaa dhattee hin beekne. Yaa, walumaan laallamee magaalaa san excited ta'ee jira. Shunkurtii, timaatimii, dinnichaa binnashi deemnee olii. Hanga dhumaatti nu waliin tura. Warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaalii Firdoos Tube subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Akkasuma immoo yaadaa fi gaafii qabdan commentii jalatti na kaayaa, gaafii feetan isiniif deebisa. Akkana jennaan immoo waan agartan nun gaafatina, akkaan beeytanii miira gaafii adaba qabu, gaafii agartee isinirraa tolu nu gaafadha. Akkasii amma liftii keessa jirra, deemuutti jirra, hanga dhumaatti nu waliin tura. Deemte ees deemuu jirti itti fakkaata. Zannadhee jaakeetti haaraa bitadhee qabbanaa jira. Qabbantiin jirtu, aduu guddoo sanaa jira. Ati usika. Namni as jiree as jiru maaliif na awwaarratti? Si awwaarra. Soon wajjin tura, magaalaa kuduraa fi geessu. Yaa, achi kennee sin agarsiisna waan jiru. Laala, meesiin qabbanni hin jirtu, roobni hin jirtu jetti, laala. Beeksisa dalaguu jirta kan mana keenya. Nuti asirra gallaa jettee beeksisa dalaguu jirta moo kuduraa bitachuu deemuu jirta siyya? Maraayyuu. Hai. Namni booda dhufee maajiraati nudhaa, nutiin kun beektee jaarti diyaaspooraa. Ay, jaartii diyaaspooraa. Ay, ay, maqaa kana. Jaartii diyaaspooraa. Rabbummaan dhaqee diyaaspooraa si haa godhu. Sirraa yoo jijjiiru jaartii diyaaspooraa. Rabbiin irraa qeebala, garuu dhugaan itti akkam bira deemuu feetu. Hin beekti immoo akka du'aayin tiyya lafatti xabbi jettu, xabbi hin jenne. Kunoo xabbi jettu itti dhageessanii miti, afaan gar dhugaa deemaa bara. Rabbi si haa ofu, jaarsuma keessan bira namni dararteeyyuu. Si dararee qamin deemaa yoo hin yaadin ati. Makiinaan irraa bani. Hi, baby girl. Thank you. Oh, baby. Akkaan akkasitan qaba akka jaarsi kan kee beeku. Guyyuu jaartiin kiyya hojiin deemee jira. Oh, geennee jirra. Kun laal, magaalaa kam kun parkingiidha. Kun immoo magaalaa keessaati. Gabayaa Gubbaa irraa takkaa dhufee hin gasseenna. beekne. Wow, qurxummiillee ni jiran, fresh ni. Yaa, kanneen jiran asirraan jiru. Kama gaxxaalli isaatu sigaati. Bareedaa, girrigirriin qabu boqochi. Karibuni chai chakula. Asante. Irti duwwu duwwu. Wow, qaara kanaa Itoophiyaa dhufee guyyaa takka argee hin beeku, na har'a argee as. Siistee, wanni kun amma nu biratti waan ittiin taphatan ni beektan. Uffiyye gala jedhanii waan keessa jiru. Uffiyye galaanaan jedhin bichaa. Na waan sana fakkaatamaa ni beeka. Asii borcii buusaa, ammas qaama maal si qaamni si dhukkub yoo jiraate maal godha jedhanii kun akkana fayyadamu. Wow. Inni amma qaaraa kana test godhuun danda'a? Moja 120. Oh, iko sawa. Koottuma deemnee ilaalla. Namni jirti obsee. Mee kiiloo. Kunoo meeqa obsee. Allaanuma gabboodha. Jaarsa kiyya diaspora mirana nyaachisu jira sirri. Jaarsuma kee kana Rabbiitti faradee bara. 57 amma kan kee beektee hedduu xiqqaadha. An moodela beekta saniif. Oh. Moodela. Dhugaa. Shunkurtii bitatu jirra. Asitti kiiloon shunkurtii 180. 180. Shunkurtii bareeda qabdi. Garuu bareedaa qabdi beektee. Firii lama yoo dhaabden kaan bishaan bishaanii rakisha asitti illee garuu Bareeda. Akkana taphattee ni beekta. Hin beekee hayi. Ayyee. Akkana. Akkana wayitti akkammee atu hin beekne bar. Akkana laal. Kennat taphata. Kennat taphata. Viidiyoo waraabes anis itti kennee. Akkamiyyuu. Ofii gidaan gidii miti maanti gidaan gidii si fuusisee na dhiiba. Kaarotii kiiloon meeqa shilingii 70? Hii imefika kilo mbili. Ongeza, ongeza. Timaatima kana ni beekta? Hin beekaa. Meeqa gatiin isaa? Xiqqaa. Gisee Itoophiyaa jirru namni fayyadamu jiru baay'isawee amma bu'aa isaa beekne malee. Hin gaaffii? 100. 100. አንድ ምስልና እንዲሁ Garuu akka itti gurguran desis hin jedhu like tsiddit tsiddit ilaali meeshaa cufanii cufanii gurguran. Mimi niko hapa eh? Ndio umelala hapa. Akka jarri haan hin dhageenye namni kun bar warri dalagu kun Lakkoo. Jira jira guurire hunda bichaa ta'e fuune ni bada. Ana bitachuu dhufee moo isii bitachuu dhufee adda Si beekaa miiree goobazitti. Ay, maaliif beekaa? Nyaachuun beektaa? Laalme nyaachuun hin beekaa, bituun beeku akka keetiin beeku. Fardoosaa guurkoot. Hooyyee. Leta. Gurraddu. Kuduraa si bitachuu dhufe moo na bitachuu dhufe? Si bitachuu dhufe sa'u. Si beekaa miiree goobazitti siin jedhee bara. Ati immoo yoo namni si jaju hin jaallattu. Maana jajda si jemma. Toa kwanza sasa unajua aje. Ngo a a wacha tu tabima mara moja tutaweka kwa karatasi alafu tabima. Jira jira fuudh. Akkas jalaan bade. Isiin akka boona maaliif harka keessa kaatti goo? Akka siree hayi. Kuduraa bituu dhufteen Si anu nagar. Yaa Rabbi, jaaketuma kana Rabbiin itti farade. Itti gabbi. Beeksisa. Hebu ongeza kilo moja. Lala, wanni godhachaa deemtan ammaan tana isaaf dhaachaa deemtan isanii galee an kubbaa shunkurtii. Kiiloo meeqa fuudhu feete? 5. 5 times meeqa itti isaa dhibbaa fi 80. Hiyo ni 6. Sana mapita osoo pita. Fuudhatti baattu. Baadhoo. Maal adummaan tatteetii dugda baattee sun guddisne. Gishxaani beektaa? Gishxaa laal? Ni tamu. Tamu. Medium, yeah. Akka ajaa'ibaa mi'aayaa. Isin qaammasisanii isin gurguran asitti. Obsee, maaliif as nama fidin kana dura? Wow. Naa jabe. 1 kg. 1 kg. Naafis kennu. Kairĩtu tũgetaga atĩa rĩtwa? Shiko nikipimie kilo 1. Inakakua zaidi na moja. Hedduu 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 mi'a. Wanta isin jedhamas furuuta bitachuu feetan qammastanii laaltaniiti Bitattan. Bitattan. Oh my God. Qammastanii dhiisanii deemuun garuu hin danda'amu. Qammastanii bitattan sin jedhu. Ofi confidence qaban akka waan bareedaa gurguran. Next time you say mama, mama. Yes. Mama, 1 kilo? Habhab, everything fruit አይነት ሁላችን። Maangoo ni feeta? Ee, maangoo bareedaa. Ilaallatti. Laalu harka bitaa natti ta'e barba. 1 kilo? Amma maangoo bitachuu seentee jirti. Guguddaa ilaalin kan xixiqqisha xixiqqisha babbareedaa laata. Kun laal bareedaa miti? Yaa, suma fakkaata amma kun. Na fakkaata. Akkasi fakkaatu barbaada amma. Aboo, fokkotaa fuudhitti kun si fakkaata jedhu waan itti godhu nabbe kanaanin mataa ture. Laal, kasi fakkaatu iyyuu hin jiru. Ka biroo takka itti nuuni taatu isin kan nyaannu kun kana xaa. Kanallee laal gaafadhu. ይሄ አያምርም? ያምራል። Si fakkaata laal. እሺ። Way, kunis si fakkaata. Bareedaa. Maan hangabaabduudhaati yaa. Isaa nama gabaabaa keessa waa jira baraatiin beeku laal. Ayyee, fudhadhi bayi. Kiiloon gaaffii? Acha. Mama. Maaliif namicha akka falleree nuti qoy kaati ooftu hin kufiin? Obseen jabaattee kurri kurrii oofu jirti. Dadhabdee? Biraa dhiisi, biraa biraa dhiisi bas. Wow. Hapa hakuna kitu, leta nyumba. Ni mazoezi. Wewe mpee, unasukuma ya nini? Sitaki kunikusaidia. Hajakuja gari. Kemmena ofa. ኧረ ሰው ጨመረ። Maaliif kiiloo 60 meeqa taate? Ayi. Kottu. Kottu. Nitafutie hii kazi sawa? Unitafutie hii kazi. Si nimeweza, si nimeona. Inabeba karibu hata 100, kilo 100. Naweza kuingiza Hii hawezi fika kilo 1, kilo 100. Wewe simama, unaenda wapi huyu mama? Rudisha, rudisha, rudisha nyuma. Rudisha. Rudisha. Huyu ni mama. Anda. Ni msichana. Bes, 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 bes. Good girl. Amma ni dandeechuu deemta. Jaakeettii guddaa kan uffadhee dhufee amma aduun baatee oowwii na darbuuf. Yeroo Obseen hinaafsisa jettee uffatte. Obseen hinaafsisa jedhee gudii ta'e. Wallahi aduun na darbuu deemti. Uff. Gaarii makiinaa dhabnee akkanatti tattaa'u jira laala aspaaltii gubbaa. ማን ነው እንደሚቀመጠው? ማንቀለለው ጭራሽ መተን ለማኝ መሰል እኔ ሲጋ Meeshaa ግን gobittee makiinaa tokkollee nurraa fuudhu jechuudha. Ay aduu bilchaanne animmaa bilchaadhe saanduushi mata jira jaakkeetti kana. Isii silana coggaarra gubuu fi baay'ee jaakeetti kan uffate. Garuu rabbiin dammaa aduu itti baasee aduu takka kana yeroo bakka saddeetaniif bahee itti baasee. As biratti makiinaa argannee makiinaan dhufutti jira. Na obseen dhaabbattee makiinaa eeguu jirti. Oowwi isiillee laal uffata isii baafachiise. Annaa makiinaan dhuftee jirti gara manaa deemne already. Akkana dhufnee dadhabnee aduu nu fixxee shaaworii seennee qulqulloofnee scrubii dibee fi akkasii. Scrubii isiin dalagde sana Na argitanii is dalage. the best. Guyyaa lammaffaa kiyya irraa wajjin kan dibadhe hedduu bareedaadha. Wallahi fayyadamaan isaniin jedha. Akkasii. Akkanatti buskuutii si fakkeessan. Anaayyuu. Buskuutii si fakkaataayyuu. Anillee si fakkaachuutti yoo jiru na. Fokkorte. Gara bitan dhugaa dubbadha arguu jirtanii kun sobaa miti barnaa akkasitti waan bite immoo gizee dhidhiqee isiniin daraddaroo gartanii isin agarsiisa. Hanga siif nagaan nu tura hedduu galatoomaa. Bye bye. Laaqan irra wal agarra. Inshallah. Bye. Akkanatti as keessatti dhiqee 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 akkanatti fooxadhaan walawwalee as keessa naqu jira akka inni na jalaan shawne argitanii kana dhiqnee walitti deebi'e. Achi booda erga waan hundaayyuu daraddaree booda hundaayyuu gisee dhiqee daraddaru isinitti argisiisuun naaf hin mijannee achi booda nyaata hojjannee nyaata mi'aa kana hojjannee baay'ee xibsii hedduu jaaladha. Akkasitti xibsii foon akka Itoophiyaa san ta'uu baatullee hanga tokko garuu hanga dandeenye mi'eessinee hojjannee foon xabbasannee vegetable xabbasannee buna danfifannee dhuydee akkasitti shaajachaa turre. Achi booda yeroo nyaannu waraabuun natti hin tolleen irraanfadhe hedduu beelofne waan ta'eef እና akkana ture vlogiin kiyya kaardhaa waan hanga dhumaatiin hordoftaniif hedduu galatoomaa yaadaa fi gaafii qabdan comment jala naa kaayaa isin jaaladha warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatina.